Maan qullaa jaarsa kee dubbiftu hin jiru. Waan kana amata 5-6 dura irraa dubbannee turre. Dhiisaa waan kana. Dhiisaa, wanni kun gartee gaddaafaa biraa fidaa, waan biraa fidaa, mirqaana biraa fideeti nama hedduu kan akka saaree jechuudha. Sigalee. Waa kadaa odoo gartee TikTokii dhufin dura waan kana godhuu turan. TikTok odoo hin uumamin, TikTok amma dhalatee beek, odoo TikTok hin dhalatin dura waan kana goggodhuu turan. Manuma duubaanii gartee yoo dide Facebook irratti darbaa, namni share godheetu wanni jaa kuni balaa. Kuni balaa aalamni guutuun gartee TikTok namni hin qabne hin jiru. Wamina ajaa'ib. Zabanyaan gartee ati mana naa eegi jettuun TikTok irra ta'a. Dalayduun ati naa dalagi jettee gartee kaayyattu TikTok laala. Namni dalagaa dhiisee beek. Namni waan dalaguu dhiisee beek. Yoo gartee yeroo hanga inni dalagu san harkaa fuutee deebiste malee. Yoo harkaa fuutee balaa biraa ta'e, dalaguma tanaa usiif hin dhiisa ja'a. Galee? Min ajaa'ib, mee usiituma deemi laale. Mana taaziyaa dhayitu namuu gartee isa kana laala. Qabriirra yoo dhaqe qabrii irratti gartee isa laala. Namuu moobaayiluma isaa gartee olii godha, onni godha. Hanga awwaalan gizee awwaalanii wanni jaan. Gizee gorsoonni kan kiisha kaayataa, eegas booda kalaas itti deebi'a. Amma awwaalamu jiru qabrii ci gubbaa TikTok olii ilaalu. Maal jettaan ati dhaloota kanaan? Maal jettaan? Dhaloota jeeyina. Dhaloota jeeyina badiiratti jeeyina. Jannaa. Alaa wahiyaa, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa gahu, alhamdulillah. Rabbi nagaa walitti nu deebisee duuba badiin ummata hedduu balleeysitee, qixaanni gartee badiidhaa, maasiyaadhaa, diliidhaa. Diliin gartee badiin nuti keessa jirru irra guddaa jiruu teenya balleessu jirti. Ummu Salamaan waan jette, زوج النبي صلى الله عليه وسلم، قالت: سمعت نين دقي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خجو: إذا ظهرت المعاصي في أمتي، badiin gartee maasiyaan badiin ummata kiyya keeysa wayta dirree baate، عمهم الله عز وجل بالعذاب من عنده. Ganda guutuu waliin balleeysa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan hin jeen: فقلت: يا رسول الله، أما فيهم يومئذ أناس صالحون؟ Hay gaafas ummanni gaggaariin isaan keeysan jiru? Gaafas ummanni gaggaariin isaan keeysan jiru jennaan, قال: بلى، نعم ni jira lakki. قالت: فكيف يصنع أولئك؟ Akkam taaree jarrisan, ummanni gaggaariin san akkam taa wayta azaabni gartee ummata biraa bu'u, sababaa badii gartee warri biraa dalaguun? قال: يصيبهم ما أصاب الناس. Wanni ummata tuyxu, balaan ummata tuyxu, ummata gaggaarii san illee numa tuyxu. ثم eegasii يصيرون إلى المغفرة من الله ورضوان. Gaafa qiyaamaa gartee Rabbiin araarama godhaaf, ni dhiisaaf. Warra kamiif? Warra gaggaarii san jechuu. Warra badii dalage gartee ni fixa, waliin dhumaa, balaa waliin itti buuti jedhe Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Hadiisa gartee. الذنوب سبب الهلاك الأمم والشعوب. Diliin, badiin ummata nu duraa wanni balleeyse badii. Hawaasa tokko gartee saba tokko wanni balleeysu badii. فما ركعت أمة تحت أقدامها. Hawaasni tokko gartee hin jilbiiffatu adawwii isaatiif, adawwiin hin injifattu. Ammallee jabeenya hin dhabu hawaasni tokko, ummanni tokko. وما فقدت الأمة عزها إلا بسبب الذنوب. Sababaa diliitiin ati duniyaa irratti xiqqaatta. Sababaa diliitiin hawaasni tokko adawwii isii jalatti jilbiifatti. Sababaa diliiti. Sababaa diliitiin kaafira biyya jajjabduu biyya gartee nagayaa irratti sallaxa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra moosisa. Sababaa diliiti. Sababaa maasiyaati. Sababaa badiiti. Aalamni akkatti jiru laalati. Guutuun hawaasaa akkatti jiru laali. Hawaasni waan keessa jiru laali. Badii nuti keessa jiru laali. Akkaataa nuti keessa jiru laali. Duniyaa fi akhiratti sharriin irra hamtuun, irra balaan, dhukkubni badaan illaa wasababuhu adhunuub wal ma'aasi. Badii fi dili irra guddaa wanni nu balleessu jiru. Badii nu dalaynu, dilii nu dalaynu. Maaliif jennaan, li'anna al-ma'aasi, badiin tun, tuziilu ni'am, qananii ati keessa jirtu sirraa balleessti. Qananii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si cabsee fayyaa siif kannee, ilmaan gaggaarii sii kannee, ati baduma dalaytu. Ati qabeenya keetiin maasiyaa dalaytu. Ati badii asirraa dalaydu. Sababaa kanaan ni'imaa san sirraa fuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tuziilu ni'am. Hogguu san gartee qixaanni Rabbi biraa gartee sitti dhufa. Kasaaraa heddummaata. Wanna damsheenaa heddummaata. Way silaa waan akkanaa godhu baadhee silaa har'aan tana qabeenyi kiyya way kana ta'a. Sababaan bara anii kun waan akkanaa dalageefiin gartee kana ta'e ja'a jechuu sheenaa. Wanna dam qubeef nyaata. Xiqqeenya duniyaa irratti wanni nurra fidee maasiyaa badii. Badiin qananii keessaa si baafti. Badiin biyya nagayaan keessa jirtu keessaa si darbiteeti. Biyya hamtuu baadiyyaa dhukkee ta duraan keessaa baate si deebisa Rabbiin. وهذا كله ماسيا. Biyya ati akka ajaa'ibaatti makiinaa ajaa'ibaa keessatti ooftu, biyya jiruu ajaa'ibaa keessa jiraattu, biyya ni'imaa ajaa'ibaa keessa jiraattu sanirraa si fuudhee si darba. Maal isan? Badii, maasiyaa. Badii irraa gattaan dhagayanii jechuudha. Li'annahu, maaliif jennaan, وما الذي أخرج الأبوين، haadha abbaa keenya jannata keessaa maaltu baase? Maaltu baase? فما الذي أخرج الأبوين آدم وحواء، آدمي في هاوى، من الجنة، جنة keessaa maaltu baase؟ دار اللذة والنعيم، ganda qananii, ganda gartee ويا آدم اسكن أنت وزوجك، Rabbi سبحانه وتعالى jeen, yaa Aadam sii fi Haawa qubadhaa jannata keessa, nyaadhaa, bikka feetanii waan feetan godhaa, immoo muka kanatti hin dhiyaatinaa. دار اللذة والنعيم, qananii, lazzaa, mi'aa ajaa'ibaa, jiruu mi'ooytu, وسرور, gammachuu ajaa'ibaa, إلى دار الألم والأحزان, ganda laalaa. Ganda hiraar achi gabbu'an duniyaatti jechuudha. Duniyaa jechuun ganda hiraari, ganda stress, ganda mashaqqaa. Aboo, ani gaafaan biyya warra abaluu jiru bar jiruu kanaatiin arkee, aboo kan tana keessa jirtanii isin jaan. Qananii biyya keessaa ture darban keessaa. Eessa keessan darban? Gartee biyya inni keessaa bahee deebisan, bar irra hamtuu biyyaa darban. Mashaqqaa, cinqii. Gaafa biyya warra abaluu jiru rahaa ajaa'ibaati. Maaliboo namni kamin rakkate jechuu ture. Kamin rakkata namni? Namni kan akka akkami kana nyaata boo? Namni kamittuu sii keessa dhaqee kami sagaraa ba'a boo? Isin maal taatan? Biitti guddatte, isin ammallee asuma jirtanii jaan. Nabiyullah Aadam Hawaa wajji ganda qananii jiru jannata keessa. Rahaa bikka fedhee fuudhee, aduun hin jiru, oowwi hin jiru, maal hin jiru, hiraar kiraan kafalaan qabu, masruufa haawaatii yaadaan qabu. Egaa kiraa manaa yaadu, masruufa yaadu, cinqii takka, stressni tokko hin jirre. Achii gartee muka nyaatee duniyaa gad darbame, ganda hiraar, ganda cinqii, ganda gartee taayi booda gartee ganda kiraa kafaluuf teessu, ganda kiraa manaa yaaddu, ganda uffata jaartii yaaddu, ganda uffata kee yaaddu, nyaata jaartii yaaddu, nyaata kee yaaddu. Addunyaa kanarratti dubbiin gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratu Xahaa keessa jeen. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi suuratu Xahaa keessatti eenyuun? Nabiyullah Aadamiin jechuun, Nabiyullah Aadamiin suuratu Xahaa keessatti irraa dubbate. Aya. Duba wanni kun waan ajaa'ibaati, dubbii hamtu. Namni kun beekuu qaba. Aya. Cinqii addaa. Egaa. Gandi kun yoo garteen beeyne ati rakkoo ajaa'ibaa keessa buuta. Rakkoo addaa keessa buuta. Mee yaa uummata keenya. Egaa. إذن إن لك ألا تجوع جي ربي سبحانه وتعالى آدم، فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك. فقلنا waan jennee يا آدم، يا آدم، إيقا إن هذا إبليس عدو لك ولزوجك، siifillee diina، jaartii teetiif diina، adawwi، فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Jannata kanaa sin baasin. Awoo biyya tanarraa yoo takka deport si godhanii si darban, taayi badii dhiisi, taayi haraam dalaguu dhiisi, taayi zinaa godhuu dhiisi, taayi fasaada dhiisi, nagayaan taayi. فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها، jannata kana keessatti hin beelooytu، ولا تعرى، uffatan barbaaddu. Ganda duniyaa gabbuunaan guyyaa garii ni beelooytaa, guyyaa garii ni quufta. Duniyaa gabbuunaan, ganda duniyaa gabbuunaan uffata si feesisa. Jaartiin tee uffata feeti, ati uffata feetaa, ilmaan ka dhufu uffata fedhaa, dheebuu jiraa, dheebuu jira, kiraa manaa jira, aya kana cufaa jira. Eeggadhu jechuu, eeggadhu jechuu. Izan maasiyaan laalladhu, abbaa keenya fi ayyoo teenya gartee jannata keessaa baafte. Izan maasiyaan qananii keessa jirurraa nu baafti, ee nu baafti, shakii daga malee. Niimaa keessa jirurraa nu baafte. Fakkeenya lamadaa fudhadhu, Ibliis, sheeyxaana fudhadhu. فما الذي أخرج. Ibliisa min malakuuti samaawaat, malakuuti samaa, samiirraa maaltu Ibliis gartee waxaradahu, Rabbiin aree, wala'anahu, abaaree, faja'alahu suuratahu aqbaha suuratin. Bu'i, deema, sii bahi, bahi, as taa'uun taatuti. Namni kana kibrii qabu galee as hin ta'u, bahi, bahe jechuudha. Ganda ajaa'ibaa sanii. Achii bahe. Abbaan keenya jannataa bahe. Ibliis samii keessaa ari'ame. Biitii gartee adda addaa maaliif nama fakkeenya si kana nama gartee diraaga, nama kana diraaga irraa dadhabne, namni kun gartee seera mootummaa cabse, yeroo hedduu gartee warning kannineef jettee, biitii gurguddoo maaliif nama Afrikaa dhufe kana maa deport godhan? Maa deport godhan? Ka seeraan ala taa'u dhiis, sanii miti. Ka seeraan paaspoora biyyaa qabu. Ka gartee diraaga, waan adda addaa, seera mootummaa cabsee, waan mootummaan hin feene naggadu, dalagu. Yeroo hedduu warning itti kennanii didee fuudhanii darban. Ah, awwa, silaa waan san dalagu baadhee jechuma taa'ee irra jira. Harka dhibbaa biyya teessan tanarra achi silaa jiraadhee jaasuuba. Shuuf maasiyaa laal. Shuuf badii ati daleetu. Rakkoo isiin sirra fiddu laal. Egaa. وما الذي أغرق أهل الكفر من قوم نوح؟ Ummata kaafiraa qawmii Nabiyullaa Nuuh cufa isaanii maaltu gartee bishaanitti halaaka? Illaa maasiyaa malee. Bishaan hanga gartee gaara cufa qaqqabatee daaraa isaan godhe, bishaanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan fixe. Bishaaniin isaan halaake. Qawmii ummata Nabiyullaa Nuuh jechuudha. Didanii ajaja Rabbii, biyya isaanii keessatti bishaaniin isaan halaake. Kulli warra gartee maasiyaa malee, badii malee. Namni kun deemee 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 badii gartee ظهر الفساد في البر والبحر jeemi Rabbi. Fasaanni dirree bahe, في البر والبحر. في البر dachii irrattii fi bahara gubbaa. Facebook irratti illee. Fasaanni amma Facebook gubbaa jiru, TikTok gubbaa jiru, fasaanni akka TikTok gubbaa jiru Facebookaa fi bakka biraan jiru. Kanamuu gartee waan fedhe jedhu, kanamuu waan fedhe haasa'u, siyaaqaa min aakhiri zamaan. Aakhiri zamaan nama gartee wayii beeyna jedhu heddummaataa. Si galee? Beekaa gartee. وما الذي سلط الريح على قوم عاد؟ أمة نبي الله عاد qilleensaan daaraa godhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, sababni maasiyaa, sababni badii, dilii aya, dilii gartee hamtuu. وما الذي أغرق فرعون؟ فرعون maaltu balleeyse bishaanitti؟ وقومه، ummata isaarle، في البحر، bahara keeysatti. Bishaanitti balleeyse Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fir'oona taa'i yaanii dadhabanii, taa'i, gad taa'i, taa'i, usii aangoo ta'e qabadhu taa'i, didee aangoo isaa keessaa bahee, وأخرجناهم من جنات, isaan baafna jaabar, ooyiruu isaaniitii fi ni'imaa isaaniitii fi maal isaanii keessaa baafne, bishaanitti alaaqne, isaa fi waraana isaa walumaanuu shim godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Chi banii Israa'el harka kaa'e. Akkana si godha Rabbi subhaanahu wa ta'ala, gaafa aangoo si harka kaa'u fedhe adawwii ta'e shim godheetuma si garsiisa. Si garsiisa. Ibra. Waan ajaa'ibaati. Ka qabeenyaan dhaadates, ka wayiin qabajee qabeenyaan dhaadates, warra akka Qaaruun. Ni balleeyse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Huma alladhii khasafa biqaaruun wa daarihi wa maalihi wa ahlihi al-arda jechuudha. Mana isaa, horii isaa, aalii isaa cufa gartee lafti kutteeni isa lafti kutteeni daaraa godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dachii gartee ammallee gad deema. Ammallee gaduma deemu jechuudha. Maal isan maasiyaa badii. Idan badiin gara hedduuni. Hanga namni kun gartee khalaas baqaa firraa dhiisee firraatti dhiisee namuu waan social media kana gartee tokkuma tokkummaan gartee tokko tokko firraa haasa'uma tokko tokko godhee firraa gabbahu. Kanamuu waan fedhe asirraa ja'u egaa immoo haalli hedduu hamaa. Kun cufti adhunuub diliin wal macaasii badiin fakullan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala akhadnaa bidhanbihi jee laal fakullan akhadnaa bidhanbihi cufa isaanii badii isaaniitiin isaan qabne faminhum man arsalnaa alayhi haasiban kaan ka gartee dhagaatti roobsinee jira waminhum man akhadhathu as-sayhatu kaan ka malaa'iyyeensi malaa'ikaa gartee daaraa isaan godhe waminhum man khasafnaa bihi al-arda kaan ka dachii isaan kunnee jira waminhum man aghraqnaa warra biraarraa warra gartee waminhum isaanirraa warra gartee aghraqnaa bishaanitti isaan finne bishaaniin halaakne warra akka ummata nabiyullaa Nuuhii fi qawmii nabiyullaa Nuuhii fi warra akka Fir'oonaati. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala bishaaniin halaake. Tanaaf ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. ظهر الفساد في البر والبحر فساني badiin dirree baate fil barri dachii irratti wal bahari bahara gubbatti. Egaa qiyaamaan hin taatuu jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hanga karaa irratti namni kun akka beeyladaatti wal qunnamtii saalaa godhutti hadiisa yaati. Qiyaamaan hin dhaabbattu. Amma biyya garii yoo isaan gartee dhaabbatanii wal dhudhungatanii wanni jaan normal maal laaltaa siin jaan. Karaa irratti gaafa isaan badii walitti ida'amuu san dalagan khalaas hadiisa akkas ja'u jira qiyaamaa qiyaamaa kan gartee TikTok irraa tun cufti badii maasiyaa xiqqeenya gartee si xiqqeessu Rabbiin ka ati gartee diddee aboo dhiisaa aboo viidiyoo waliin dubbisina viidiyoo kana dhiisaa dubartiin nama viidiyoon isinit dawwale irra cufaa wanni jennuuf xiqqeenyi kan dhufneef khizyiin jechuudha xiqqeenyi kan dhufneef xiqqaachuun akkan dhufneef lannahu ibiliis si tottolchaa si bareechaa qullaa dhaabaa sigalee Aadamii fi Hawa muka nyaadhaa jeeni qullaa dhaabee nutillee gartee asirratti gartee kunoo qullaa nu dhaabee sigalee qullaa nu dhaabee qullaa nu waraabanii qullaa maal godhanii dubartii takka qullaa baasan takka kaan baasan takka dhiira qullaa baasan waa hakkadaa maali kun ta'aa gad ta'aadha dhiisaa dhiisaa waan kana sharafa kee eeggadhu. Sharafni kee yoon eeggamne badii. Badiin si xiqqeessiti. Diliin gartee si xiqqeessiti. Xiqqayya si buufti. Diliin ta gartee kaafira jalatti gartee ummanni hedduun akka jilbiiffatan goote. Maasiyaan. Maasiyaan ummata hedduu, hawaasa hedduu, biyya hedduu akka gartee isiin jilbiiffattee gartee kaafira jalatti, adawwii isii jalatti akka jilbiiffattee daaraa taatu goote. Maaltu kos godhe? Maasiyaa, dilii. Idan maasiyaan si xiqqeessiti, si diliin akka malee. Nama hedduu akka malee ta'e. Nan baasinaa, yaa'a si baafnu malee abadan. Yaaba ol hin darbinaa, ol darbinu malee. Hanga namni kun gartee kaan biyyaa ba'ee, kaan gartee wanni hedduu nama naayisa. Waa hedduus beeyna, waa hedduus agarree, wanni kun hedduu takka gartee hamaa. Wanni akka gartee social media xiqqeenya keessa gartee nama kana buuse maasiyaan, diliin, badiin nuti dalaynu, hamtuun nuti goonu hedduu akka malee nu goote. Yeroo hedduu jechuudha. Maasiyaan hamtuu, diliin baddu, karaan itti gartee waan kana firraa eeydu mee ilaalati. Waan biraa dhiisi, akkatti mataa kana si nyaatu mee daqiiqaa fuula tokko quraana qara'i, suuta caljii fuula tokko quraana gartee lafzii qara'i, hanga daqiiqaa 10 takka quraana qara'i, daqiiqaa 10s mee TikTok laali, sammuu tee tana yeroo tam irra qabbana harkatti ilaali, check godhi. Mee ilaali. Yeroo tam irra gammaddaa, yeroo tam irra tasgabbii harkattaa? Wallaahi duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni danda'a. Rabbiin waa qajeelchu. Nu cufti gartee abbummaan fedheewu ilma namaati. Banii aadamtee namni dogongorre hin jiru. Banii aadamtee namni badiin dalayne hin jiru. Walaakin immoo waan kana badii gizee dalayde irraa toobattee waan kana irraa fagaachuu. Irraa toobattee irraa fagaachuu. Si galee bal jaarsa keetti qullaa gartee naa hojii haasa'u jee abadan hojii haasa'u hin ta'u. Jara keenya, wanni kun gartee bar yoo ati harkaan qabne ummata bira harka bira gartee wanni password harka qabu jira. Imo ta'ee, WhatsApp ta'ee, maal ta'ee. Hundummaan qullaa jaarsa kee dubbiftu hin jiru. Waan kana amata 5-6 dura irraa dubbannee turre. Dhiisaa waan kana. Dhiisaa, wanni kun gartee gaddaafaa biraa fidaa, waan biraa fidaa, mirqaana biraa fideeti nama hedduu kan akka saaree jechuudha. Si galee. Waa kada odoo gartee TikTok hin dhufin dura waan kana godhuu turan. TikTok odoo hin uumamin. TikTok amma dhalatee beek. Odoo TikTok hin dhalatin dura waan kana goggodhuu turan. Manuma duubaanii gartee yoo dide Facebook irratti darbaa, namni share godheetu wanni jira. Kuni balaa. Kuni balaa aalamni guutuun gartee TikTok namni hin qabne hin jiru. Wamina ajaa'ib. Zabanyaan gartee ati mana naa eegi jettuun TikTok irra ta'a. Dalayduun ati naa dalagi jettee gartee kaayyattu TikTok laala. Namni dalagaa dhiisee beek. Namni waan dalaguu dhiisee beek. Yoo gartee yeroo hanga inni dalagu sana harkaa fuutee deebiste malee. Yoo harkaa fuutee balaa biraa ta'e, dalaguma tanaa usiif hin dhiisa ja'a. Galee? Min ajaa'ib, mee usiituma deemi laale. Mana taaziyaa dhayitu namuu gartee isa kana laala. Qabriirra yoo dhaqe qabrii irratti gartee isa laala. Namuu moobaayiluma isaa gartee olii gadoonni godha. Hanga awwaalan, gizee awwaalanii wanni jaan. Gizee gorsoonni kan kiisha kaayataa, eegas booda kalaas itti deebi'a. Amma awwaalamu jiru qabrii ci gubbaa TikTok olii ilaalu. Maal jettaan ati dhaloota kanaan? Maal jettaan? Dhaloota jeeyina, badii irratti jeeyina, maasiyaa irratti jeeyina. Akkasii jara keenya, insha Allah Rabbi nagaa waliin nu haa deebisu. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khair jazaa. Nagaatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.